دولا شارا مگاری ساف خوجین تولو اول تم ماجی اگننا مگالا جماف آگارو تیگلی را جل کبیا شارا مگاری ساف مگالا جمات گیگی فامیر رتی درگ گونی وجراتو نی مگالی چاگم تام بحانی بیکیلو تکن آبانیو تو دامس مومیچا منیستیرا ملکی سوفجی چا دولی چررت هرما چوسانی تکن دو بطن جیرا مکن لینساو مام هم بیسوف فایدا گودا کبجره وانا منیف بیا کوتیف وان رایگا مگو ماچوف ganaman hawasa calling kay ashara magari sakar dikiltu umna ko ti dabu fer dabu ko fason danemmo nan kunu sadeddebe namni tokko yo kan darga gon tokko dikla dibba tokko dabu qaba kan jedu kan ajaje mumicha ministera ra darbe sana ajaje sana wajiro ulchu da janne nusa kajira ta magala jimmati aka darga go tokko timmo asati dikla kana dabu daf kan argamne da bikilo ta dabu male bikilo ta daba mani adan hordo fi kunu satai su gadana da hata umale kana jijirun bikilo ta daba manif kunun sa fordo fi ni tasifne kan jedan darga goni magala jima hojitol oltumaf misoma ke satis demaknan akair matan himaniru darga goni kenya bikila kana dabni bragalo sontane yero yero dana kair mo kenya namita ku daima warga daima sagate indimu bikila kana dabni jirrawante dabni ganni demo sontane akail mo kenya ti de debine lalle kunun sine anganni guddate fayda barbachisuf kakkabutti kunuusu qabna jedheen dhaamsa dabarsuuf barbaada. Qabeenyi biyyi kan biyyi keenya qabdu kuni dargaggoodha waan ta'eef dargaggoonni akka qabeenya biyyaa ta'e of baree misooma garaa garaa keessatti hirmaatee ga'ee isaa akka baatudha kan inni dhaamuu barbaadu. Itti aanaan kantiibaa magaalaa Jimmaa obbo Kaasaahuun Joobir duula ashaaraa magariisaa barootan darban keessatti hanqinni sanyii biqilootaa mudachaa akka turedha kan himan. Haa ta'u malee bara kana damichaan dargaggootaaf carraa hojii uumuun rakkochi furamuu isaati kan dubbatan. Kanaan dura biqilaan dursinee biqilaa qopheessuu irratti hanqina guddaatu ture. Bara kana garuu karaa adda ta'een kan itti deemne maalinni keessumaa biqilaa nyaataan ol qabatan bal'inaan akka bulchiinsa magaalaattis akka qophaa'u taasisuudhaan akkasumas immoo waldaalee nimaaxaa dhaangurmaanii hojii biqilaa oomishuu irratti. Haaluma wal fakkaatuun duulli ashaaraa magariisaa magaalaa Aggaarootis kan gaggeeffame yoo ta'u jiraattonni magaalicha gamtaan bahanii biqiloota garaagaraa dhaabaniiru. Kantiibaan magaalichaa obbo Naziif Mahammad Amiin waggoottan sadan darban keessatti biqiloota miiliyoona tokko dhaabuu isaanii eeruudhaan bara kanas biqiloota 1500 dhaabuuf karoorfamuu isaati kan himan. Bara kana 1500 dhaabuudhaaf kan karoorfanne akka magaalaa keenyaatti isa keessaa 1500 dhaabbateera 1450 tafa. Isa baatiiwwan ganna kana ji'a tokko nafa kana keessatti dhaabbatee kan xumuramu ta'a. Kana uummanni karaa ho'aa ta'een karaa kaka'umsa qabuun ganama qorraan bokkaa keessa ganama ka'ee dhufee kan biqilaa kana dhaabbuu irratti argamu. Hooggantuun biiroo dargaggoof ispoortii Oromiyaa aadde Saamiyaa Abdallaan dargaggoonni naannoo Oromiyaa duula ashaaraa magariisaa bara kanaa keessatti dammaqinaan akka hirmaataniif qophiin barbaachisaan hundi taasifamuu isaa himaniiru. Mootoon qabannee gabbuun dargaggeessi tokko. Chigiinyi 1100 dhaaba jenneeti kuni arrammoo akka naannoo Oromiyaatti biiroo keenyaan dargaggootaan labsinee jirra. Namoo biqiltuu kana dhaabu irratti baay'inaan hirmaachuu qaba. Dhibba jennee malee dhibbaa olitti dhaabuu danda'anii ganna kana keessatti yoo itti hojjetame kanaa ol hojjechuu waan danda'amuuf namoo biqiltuu dhaabuu qaba. Biqiloota dhaabuun dabalatatti hojiin tola ooltummaa labsamuu kan eeran aadde Saamiyaan dargaggoonni dammaqinaan irratti hirmaachuun gahee lammummaa isaanii akka bahatan dhaamsa dabarsaniiru. Biqiltuu dhaabuu qofa osoo hin ta'in hojii tajaajila lammummaa hunda irratti hirmaachuu qaba. Dhiiga arjoomnaa, mana ijaarraa, nyaata qornaa kan hunda keessatti hirmaachuu qaba. San bira illee darbee barumsa gannaallee barsiisuu qaba. Karoorri keenya kan ganna kanaa. Barumsa gannaatis barsiisuu qaban ijoolleen yuunivarsiitii irraa galanii taa'uun qaban san birallee darbanii biiroon keenya akka biiroo fi dargaggoo ispoortii ta'etti ispoortii gannaallee hojjetanii ispoortii kanaas cimsuu qaban dargaggeessi galii mana keessatti taa'uu qaba kan joon qabnu kanaaf sochii hundarratti hirmaatee sochii keessa akka galuudhaaf kan karoorfannee itti deemaa jirru. Magaalotaaf godinaalee Oromiyaa hunda keessatti dargaggoonni duula ashaaraa magariisaaf hojii tola ooltummaa irratti hirmaataa jiraachuun isaanii himameera.